daawwattoota keenya kabajamoo attam jirtu. Adda bilisummaa Oromoo qaama ce'umsaa jedhamee beekamu dhiheenya kana ibsa baase irratti hundaa'uudhaan gama keenyan karaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiitiin oduu dhiheessuun keenya ni yaadatama. Dhimma kana bal'inaan hubachuuf hawaasni keenya gaafii adda addaa waan nu gaafachaa tureef har'a obbo Galaasaa Dilboo fi obbo Mulugeetaa Moosisaa qabannee dhiyaanneerra. Gama biraatiin immoo adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaatiin hoogganamu ibsa baaseen filannoon kun seeraan alaa kan balaaleffatamus jedhee jira. Egaa amma gara gaafiif deebii obbo Galaasaa Dilboo fi obbo Mulugeetaa Moosisaa wajjin goonetti sududaan isin dabarsina. Turtii gaarii. Isin lachuu baga nagaadhaan dhuftan isiniin jedha. Waamicha keenya kabajanii dhufuu keessaniif hedduu galatooma. Gara gaafii fi deebii keenyattan ce'a. Egaa akkuma ibsa keessan irraa baruun danda'ametti dhaabni keessanii obbo Galaasaa Dilboo hayyuu duree akkasumas immoo obbo Mulugeetaa Moosisaa Ittaanaa hayyuu duree taasisee fileera. Mee kaayyoon filannoo kanaa yookiin immoo filannoon kun yeroo ammaa kanatti hoogganaa haaraa filachuun maaliif barbaachise? Obbo Galaasaa Dilboo irraan jalqaba. Hoogganaa haaraa kana filachuu kan itti irra ga'ee fi haala amma qabsoon keenya biyya keessatti biyya alaatti jiru bal'inaanii fi itti fufaan yeroo fudhatee erga bal'inaan arge gamaagame booda haala amma jiru kana qorumsa nu jala jiru kana irra aanuudhaaf hoogana haala kana wajjin socho'uu danda'u mooyixannoo qaba jedhanii amanamu. Of keessaa baasuun barbaachisaadha jedhee murtii godheeniti filmaanni kun ta'uu danda'ee jecha. Obbo Mulugeetaa kanarratti wanti dabaltan yoo jiraate. Kanarratti wanti dabalu waanuma xinnoodha. Akka beekamu adda bilisummaa Oromoo kaayyoo tokko qabatee hojjechaa waggootii dheeraa ture. Bifa sanaan otoo jiru bara 2001 iddoo lamatti cabuunsaa beekamaadha. Iddoo lamatti cabee bifa adda addaatiin jaarmiyaa lachuu yookaan immoo gareen lachuu hojjechaa turanii. Haa ta'uuti gara keenyaanis. Carraaqqiin guddaan akka walitti dhufiinsi kun walitti dhufamee humni keenya bifa haaraatiin jaarmichi illee aynaa jijjiirsa haaraatiin akka hojjetu carraaquun barbaachisaadha jedhamee irratti hojjetamaa ture. Kana irratti hundaa'ee bara 2014 pirooseesii adda addaa keessa baanee. Walitti dhufiinsi waliigalteen tokko gahaan godhame. Yeroo sana keessatti gawaliin hojjenna jennee carraaqnee turre. Haa ta'uuti akka yaalletti akka hawwinetti hojjechuu hin dandeenye. Kanarraa kan ka'e almost waggaa tokko fi wayi as baanee hojii keenya haala amma uummanni keenya keessa jiru. Bifa haaraadhaan waliin dhaabbachuudhaa fi sagalee uummata keenyaa taanee argamuun barbaachisaa ta'ee waan nutti mul'atee fi hojjechaa turre. Walitti dhufiinsa sanarraa kan ka'e hanqinni tokko tokko hin dhalate. Kanarraa kan ka'e sana guuttannee bifa biraatiin amma ammaatti hojjechaa turre. Garuu haa ta'uuti amma caalaatti of ijaarree bifa haaraatiin of haaromsinee. Haala atattamaa kana keessatti hoogganni barbaachisaa ta'uunsaa waan mul'atee fi miseensi jaarmiyaa dirqama kana nutti kenne kanumarraa kan ka'edha.
kani dirqama kana fudan gare daga fc aka fc kesani ti gama kesani kan jettani hoggana hara filachu kan jedu gama adab lisumma romo shanidan mo fc kenna meni filannon kunu sera fi sirna kan negneda fudatama aka inqamneda kanu maambrani filamun bogalasa dilbos fudatama kan qamne fi wagga 17 boda debiuni ma bua kan qamneda kanaf me lammata mo sirri dumatta damba sudafi bara 12 tokko erga damba tani boda walit debiun kesan yadatama malin amma lammata damba tammo malin kan lama me walit dati bogalasa na debisa gar galatomi durse wae sera kan rattin wa jechu barbad wain sera kuni fera kuni gachana gudate ejira zamana kana kesumati gartu ammanuni akkasanatti moggase ipsa sittibase mal jedeni maqaata ejira ero tokko tokko waanuma motumonni Itiyoophiya godan tokko heeraaf seera mataani garagalchanii dhaabani fi maqaadhaani jira jedhanii waan biraa hojjetamu kuni waan amma ofii ka'ame jedhu miti warri itti qanii beekan akka gaariitti beekunatti fakkaata nuti seera gaafa jalqaba adda baanee ijaaramnu kan ijaaramneef akeekni tokko dhaabni kun keessumaati rakkina dhaaba kana keessatti yeroo dheeraadhaaf kuufamaa dhufe kana yeroo tokkoof kan maayyiitiif furmaata itti haa goonu jennee sagalee keenya dhageessifne. Sagaleen dhagaame kun amma isa duriitti deebi'uun yeroo ammaatiif faayidaan qabu waan hin argineef hedduullee keessa seenuu baannu deebiin argame kan qabsoo gabbisu tun ta'in itti fufeeyyuu mooraa qabsoo laaffisaa dhufee adda bilisummaa Oromoos bakka hedduutti akka inni babahu taasisetu hordofamaa dhufee jechaadha. Kanaafuu nuti heera adda bilisummaa Oromoo bara 1998 dhaabichi mirkaneeffate qabannee kaayyoo inni gaafa dhalatu kaasee qabaachaa ture qabannee itti fufnee kanumatti fufuu wajjin immoo nagaaf qophii ta'uu keenya nagaa kaayyoo dhugaarratti hundeeffame nagaa sirna jaarmayaa fi aadaa jaarmayaa addi bilisummaa Oromoo mawarega meeqaani hojiirra jiraate nuunis milkeessa jennee nuti gama keenyaan amanu bakka rakkoon jiraateetti immoo rakkoo nagaan furamuu akka qabaayyoo utubamee ture sanarratti hundeeffamne of dandeenyee deemaa ture. Adda baanee yeroo jirrutti heera dhaabichaan sagantaa dhaabichi kanaan dura tureen bulaa turre jechaadha. Hojjetaas turre ammas hojjetaa jirra. Maaltu ta'e duuba? Haasaani bara barri kuma lamaa fi kudha lamaa fi barri kuma lamaa fi kudha afur yeroo ka'anii haasaan kun kaka'iinsa keenyaan bara 2008 jalqabee deemaa ture. Bara 2008 jalqabee yeroo deemaa ture kana keessatti waan danqaa ta'e, waan didame, waan maayyiirra dhiibbatee dhufee bara 2014 fuulli tole jedhamsiisaa argamsiise akkamitti akka inni itti dhufe. Seenaasaa waan jiru hundasaayyuu yeroo biraatti bal'inaan kan hin ta'a jechuudha. 2012 waliin dhiyaanne haala sirna qabeessa tokkoon
nama giddu galeessa ta'e jaarsatuun ilaa hin barbaaddatin. Maaliif rakkoon mooraa Oromoo keessatti dhalatuu qabu Oromoota mataa isaaniitiin dubbatame dhumuu danda'a amantii jedhu waan qabuuf namoota gama keenyaan sirna bareedaa tokkoon dhumatee fuulduraafillee fakkii ta'uu qaba jennee namoota bobbaafnee namoota kanas yeroo bobbaan dhiibbaa karaa garaa garaa jiru waan beeknuuf bakka walaba ta'etti wal arguun barbaachisaa akka ta'utti waliigaluudhaan deeggeessinee walitti deebina jennee bara 2014 Barliin jedhamutti Barliinitti wanti kun akka xumuramu walgahii sanarra gama hundaan kan ture hin jiru uummatis hammi tokko argamee inni ture wanneen haasa'amanii maal akka haasa'amu maal akka irratti walii galamee ture waan sanadiidhaan qabamee taa'u waan ta'eef amma diteelii sana keessan seenu erga walii gallee booddee erga walii gallee booda gara hojiitti yeroo ce'amu danqaan adda addaa qunnamaa dhufee jecha. Aadaan hojii dhaabota lamaanii karaa lamaanii jiranii wal simatuu hin dandeenye jecha. Aadaan tokko hundeen isaa kan hoggana waloo irratti hundeeffame gubbaa hanga gadiitti hariiroon kaleessa dhaabaa fi hoggana isaaf miseensa isaa gidduutti miseensaaf miseensa isaa gidduutti dhaabaa fi uummata gidduutti diriirfamee ture hafuura sabboonummaa cimaa hafuura dimookiraatummaa qabsoo bilisummaa tokko barbaachisu irratti hundeeffame faallaa'aa dhufee jechaa yeroo kun faallaa'aa dhufutti akkasumatti kaanee akka maraatuu tokkotti utaallee achiin baale wanti kun akkasitti deemuu hin danda'u kanaafiyyuu waan kun sirraa'u qaba iyyannoolee garaa garaa dhiheessaa dhannee hoggandi gariin kan silaa dirqama isaa iyyuu ture bakkattuu argamee waa gochuu hin barbaanne halaala iyyuu taa'ee qunnamtii baraneetuun waa gochuu fedhan agarsiifne kun hundumaa hin taane homaa ammanattuu rakkoo guddaadha jennee ilaaluu dhiifne maayyi irratti deebisaan dhabamu fudhattu fudhatta yoo fudhachuu baattee immoo situ beekaan tokko yeroo dhufu patiishinii mallatteessinee facaafnee sanaanis walgahiin gumii sabaa tokko akka waamamu kan jedhu walgahiin gumii sabaa kunis waamamee waan inni irra ga'e maal akka ta'e walgahiin sun akkam akka ture kanas ragaalee qabatamoo ta'an sagaleedhaan barruudhaan waan qabnuu fi uummata keenya yeroo barbaachisaa ta'etti ni beeksisu amma garuu fardiin kana waan hin ta'iniif nuti sanarratti fuuleffatuu hin barbaanne. Wanti seeraan ala jedhu suni seerri nuti ballee cabsines hin jiru isaan arga isaanii wajjin hin jirru dhaabichi baheera kanaafu kana akkasumatti ni deebisuu barbaada yoo jaalladhu beektaa waan itti dabalu qaba. Egaa yoo na ayyamte waa'uma xinnoon itti hidha wanti piroosesiin akkamitti adda bahamee akkamitti as gahamee akka gaariitti lafa kaa'amee natti fakkaata. Wanti guddaan maa inni hawwiin nama uummata keenyaas kan ture tokkummaa akka uumnudha. Akka walitti dhufnee akka jaarmaa tokkotti hojjechuu akka dandeenyu irratti yeroo keenyas humna keenyas qabeenya keenyas baay'ee irratti dabarsinee hojjennee walitti dhufneef piroosesiin akkamitti akka ta'e ibsameera. Edda walitti dhufnee booda akkaataa tokkummaa kanan laallus utu adda adda. Tokkummaa nuti akkaataan gara keenyaan akka laalletti tokkummaa jechuun tokkummaa hojiiti. Tokkummaa hojii jechuun humna keenya kan faffaca'e kana walitti finnee walitti qindeessinee jaarmicha aynaadhaan jijjiirree hoggana isaallee aynaadhaan jijjiirree hojii mul'ataa ta'e tokko uummanni kan eegu
tokkumma sanarra kan eegu hojii mul'ataa tokko eeguu eega jenne amanna hojiidhaan gad baana kan jedhu ture. Haa ta'uuti inni suni hin taane organizational culture kan jedhamu akkaataa nuti yeroo adda adda ture sana hojjechaa fi akkaataa isaan hojjechaa turan immoo adda adda. Adda adda maa inni tokko akka jaarmeetti waan murteessaa ta'e gubbaa irratti miseensonni hundi qooda fudhatanii yeroodhaa yeroodhaa yaada isaanii dabarsuun mirga isaaniiti. Waan darbu sana gubbaa irratti otoo hojiirra nooliin beekuun mirga isaaniiti. Qaamni ilaalu sadarkaa sadarkaa adda addaatti sanarratti hojjetee dhuma gubbaa irratti waan miseensi dabarse sana waan qaamni ilaalu dabarse sana hojiirra oolchuun dirqama hoogganichaa ta'a jechuudha. Akkasitti ilaalla gara tokkoon. Gara tokkoon immoo akkamitti ilaallama? Wanti hundumtuu gubbaa irratti buqqee gubbaan irratti hojjetame gadi ajajumaan akka darbu kan godhamu yoo ta'e inni immoo haadaa biraati. Haadaa jaarmiyaa akka ittiin hojjetu. Amma jechuun as gubbaa irratti keessa gallee wal himachuun qabsoo keenyaafis saba keenyaafis bu'aa waan fidu hin qabu. Gaafii ati dhiyeessitee fi maaliif adda adda baatan yeroo tokko adda adda baatanii amma walitti deebitanii inni kun isa lammataati moo kamii kan jedhu yes isa lammataati. Isa lammataa kana akkuma jennee fedhiin keenya akka walitti dhufnetti hojjechuudhaaf waan hin dandeenyeef waliin hojjechaa moo kan turre jaarmiyaa of danda'e lama ta'ee waliin hojjetee walitti baquudhaaf kurri sabaa waamamee hoggana tokko hoggana hunda hammatu hoggana tokko jalatti buluudhaaf kurri sun hoggana filatee akkasitti taa'aa kan jedhudha. Prosesiinsa sana keessa hin galu ammallee hin taane iddoo sana gahuu hin dandeenye uummanni keenya immoo walitti dhufaati walammadhaati rafaa yoo jedhe akkasitti ilaalle nuti. Kanaafi hojii aynaadhaan jijjiirama humna ta'aa qabsoo saba keessanii gara fuulduraatti finiinsaa kan jedhu nutti fakkaate ergaan. Nutis kanarratti ergaa kana qabannee galle hin taane waan hin taaneef. Achi taa'uudhaan manna gad baanee amma humna keenya of qindeessinee hojjennee waan dandeenyu gochuun sagalee uummata keenyaa ta'uunu waan guddaadha jennee achi baanee edda hojii calqabne. Akkasumatti baanee otoo hin ta'in akkuma jedhame immoo sirnumaan hoogganichattis rakkoo keenya ibsinee edda rakkoon sun hin hiikamne. Bahuu keenyas beeksisnee baanee akka qaama duraatti hojjechuu calqabnee waggaa tokko ol hojjenneerra. Amma maaliif filattu kan jedhu kuni hayyama qaamarraa baaneerraa hayyama achi waajjira sanarraa kan eegnu miti. Maaliif akkamitti akka filattu jaarmiyaa of danda'e jaarmiyaa kaayyoo uummata Oromoo qabate jaarmiyaa calqabarraa ka'ee. Kan jaarmiyaa kan uuman warra keessa jirantu jira. Uummata Oromoo beekolee waggaa dheeraa umrii isaanii qabsoo uummata Oromoo keessatti dabarsantu keessa jira. Humna gahaa qaba. Kanaafi humna sanatu filate kanarratti kan hundaa'e hoggana kan jedhu kun hoggana hangoo qabachuuf ta'e otoo hin ta'in dirqama fudhate. Akka aangoo wayiitti ilaallu akka dirqamaatti dirqama sana fudhanneerra. Sanammoo kan nutti kenne kana adda adda bu'uun keenyas yeroo lammataa kana kan jedhudha. Kanaaf amma keessa gallee kana yoo jenne uummata keenyas waan itti gammatu miti. Kan immoo irraa dhimma bahu diina waan ta'eef warri balaaleffachuu barbaadan warri. Dura dhaabbachuu waan Oromoo ta'e walaba ta'e dura dhaabbachuuf yeroo hundumaa hojii godhatan itti afuufan jennee hojii keenyatti xiyyeeffachuu barbaade. Kanuma jechuu barbaade galata. Gaarii dhagaa. Obbo Galaasaafaa itti dabaluu barbaada natti fakkaata. Waan xiqqoo tokkoon dabaluu barbaada waa'ee ammaa jaallee Mulugeetaanuu
akagariti ibsera waye se toko dawo dunde sero dunde nujjatu esaturtani esas batan amaje nujjatu laki tariq illen sarranjiru yokani mumul an garu qabso ummata kenya birayro hafninka Sera digu kanafi maka wana dadda tuka jechota adda hika isa kagaritu warrif nubanne daddar batan tujub sanaf amma yero hinkam. Guddonani amma dabalu barbadi maini yero walitti hindabalamna jenne walitti iannuti wannen irretu wali galli. Katbota hunde ta ankamnatu. Toko kayo wala bumma biya kenya kayo biya kenya wala bumma isi tok kuni wagat eral afol numut misisatu lamma fa tokuma abuta oromo gibbu jiru gare ngarini tokuma kana sababa addatin sababa addatin itgamadu abun malakata inu dibatu ammayu no dib ammayu waan kuni erga waltaane bud gaafa waltaanusi waan kana hunda dura aansine irratti fi waliin fixachuu qabna waliinis kora sabaa irratti argamuu qabna jenne mukun ragaasa qabna hinta inaf ergasi sargaa jir erguma walitti dabalamne booddeesi wanti nuti lafa kaayyanne maaltun ta'in waata'ufu dhiisuu jechuun maalin fakkeessuudhaaf hin darbatam yeroo hojiittii kun dhufun immoo waanni ta'u argineera. Kuni haala uummanni keenya ta'aa jiru keessa karaa biraatiin immoo haalli mooraan qabsoo keenya keessa jiru kun waan cal'isnee ofii keenya taa'uudhuma gaaf tokko gaafa barwaaq jennee deemu waan hin dandeenyeefi ofirraa dhiibnee qabsootu gaa erga baanee jalqabneemmoo bifa adda addaatiin socho'aa turre hojjechaa turre quba qabnas dhugaadha baanee yoo guddinni miidiyaa irratti baay'ee deddeebi'anii mul'achuudhaan madaalama ta'e malee isaanis ni beeku maal akka ta'an ni beeku seera maaliin akka bulaa turres ni beeku amma waanuma reeli jira miti aadaa ta'ee jira waggaa 25 darbe kana aadaa yerootti fudhanneellee yaaduun hin jiru wa'uma darbannaa kanaan qalbii namaa gara biraatti gara gooliitti geessuu barbaannaa nuti sanaaf yeroo hin qabnu waan kanarra fardii ta'e waan kanarra qabsoo Oromootiif murteessaa ta'e kan uummanni keenya wawwaataa fi jiru iyyaa fi jiruu fi iyyees milkaa'uu hin dandeenye tokkotu jira sanarratti carraaqa gooneennee baane kanaaf seerri cabe jedhamus hin jiru lammaffaa immoo akka Jaal Mulugeetaan kaasetti hayyamni waa hundaaf hayyama kenninaa jechuun kuni guddoo rakkisaadha ituu namni of ilaalee gaariidha. Nama wal ga'uuf hayyama namni walaba ta'e yoo wal geenya ta'e hayyama walaba ta'e namni tokko aagoona jedhe hayyama kana hundi yoo kara kanaa dhufe malee yoo eebbe Eertiraarraan dhufini hin ta'u Asmaraarraan dhufini hin ta'u kan jedhu kuni baay'ee nu rakkisee iyyuu kan adda nu dhiibee akka nuti tarkaanfii amma yeroo adda baanu sana ba'uu nu geesse kan erga seennee argine immoo dhugaa itti amanaa turre argine jechaadha. Gaariidhame gaafii gosa biraattan darba egaa isin lachanuu yeroo dheeradhaa fi siyaasa irraa fagaattan jedhu gaafiin jira obbo Mulugeetaa irraa jalqabeen obbo Galaasanitti dabaltu. Maal jechuu akka ta'e naan galligaa akkuma isin jedhe yoo to'annoo garee tokko jalatti yoo hojjetame malee siyaasaa keessan jiran yoo jedhame malee. Tokkoffaa edda qabsoon kun calqabame qabsoo kana waliin ni turre Jaalli Galaasaanis yoo ture egaa yoo absentii yookaan immoo
kabso keessan ture namni jedhamu yoo ture illee ani waggaa 11 lakkaa'amanidhaan ture anatti appilaayi gochuu danda'a ta'anni sun hin turre naan jechuu danda'a abbichi garuu eddan ba'eessi jaalleewwan kaan waliin qabsoodhuma kana keessa gallee waliin turre amma addi bilisummaa oromoo adda adda ba'uttis walumaan turre jaalleewwan amma nu komatan koominiti dhiyeessanis walumaan hojjechaa turre isaanis walumaan turre kanaaf isaanis hin beeku amma waliin turreetti jechuun. Immoo adda adda bahamee qaama ce'umsaa ABO fi shanee gumii ABO jedhamee adda adda bahees isaanis hojjechaa turani gara isaaniitiin bifatti fakkaate nuti illee hojjechaa turre jechuudha. Kanaaf qabsicha irraa yeroo inni fagaanne hin jiru. Edda immoo dhufnee tokko taane jennee waliin turres wallumaan turre sana boodas edda baanee waggaa tokkoof wayii isaa ta'u qabsichuma keessa jirra. Eessatti qabsicha irraa baanee qabsoo saba keenyaa gaafii saba keenyaa irraa fagaannee yeroon itti teenye yoom akka ta'e warra jedhetu agarsiisuutu irra jira. Nuti garuu ragaa kan qabnu kana uummanni keenyas immoo kana beeka akka waliin hojjechaa turre namoota lama sadii yoo ta'an ta'een hedduudha. Hawaasni Oromoollee bakka jijjiirutti ni beeka. Kana waan ta'eef qabsoo keessaa yeroon adda baane hin jiru. Na qabsichuma waliin turre ammas yoo ta'e qabsichumatti jirra bifa haaraadhaan haala rakkisaa ta'e kana keessatti yeroo sabni keenya gaafiin jireenya saba keenyaa gaafii jala galee kana keessatti sirna qabatamaa ta'e tokkoon haala mijeessinee amma danda'ame. Yeroo ammaa kanatti yeroon walii matan yeroo wal balaaleffatan otoo hin ta'in addaddummaa laalcha siyaasaa addaddummaa qabaannullee walitti dhufnee waliin hojjechuun barbaachisaa ta'uusaa irratti amanne kanarratti carraaquun barbaachisaadha kan jedhu dirqamni kana dabalatee nuti kennu. Kanaaf gaafii sanaa fi egaa. Eessatti qabsicha irraa baanee yoom ammam teenye xinnoo shi'anaa fi fazilii wayiitti kan natti ta'e kanaa fi isaanumti adeemsaniin jedhu. Obbo Galaasaa gaafii itti aanutti darbu moo itti dabaltan qabdu? Lakkee waan guddoo itti dabalu hin qabu. Jecha akkasii kun wanti inni akeeku namni qabsoo godha jedhamu nama garee ammaa nu komatu kanaa wajjin jiru qofaa ta'uusaati amma. Qabsoo keessa jiraachuu jechuun nu biraa hin turre kanaafuu qabsoo irra hin turre namni qabsoo irra jiru kanuma nu bira jirudha kan jedhurraa ka'anii yoo dubbatanii sun egaa akkuma Jaalmulu Geetaan jedhe. Isaanumatu deebisuu qaba. Kan uummatumaaf dhiisaa murtiisa. Gaariidha. Mee gaafiin itti inni taanullee waluma fakkaata. Egaa dhaabni keessan isin filuu yookiin immoo isin dhaaba keessaniin filatamuuni keessatti yaada lamatu jira. Inni tokko muuxannoof dandeettii qabaniin mooraa qabsoo Oromoo ni cimsaa kan jedhuudha. Inni lammaffaa gaafiidhuma ammas kaasisanaa wal fakkaata umurii kanaan maal hojjechuu danda'u kan jedhudha. Kanarraatti mee obbo Galaasaan jalqabame obbo Mulugeetatti immoo darba. Kan umurii kanaa illee dhugaadha. Umuriin keenya deemeera dargaggeessa miti. Namni silaa'u barza sartifikeetii isaa walitti agarsiise jiru haa ta'uuti maaliin jedha. Waan ijaarsi tokko maanguddoon tokko godhuu danda'u kan gochuu dandeenyu yoo jiraate dirqama keenya bahachuudha. Dirqamni kun maali amma yeroo ammaa kanatti argite nuun achitti nu dhiibe. Haalli keessa jirru haalaan xaxaa ta'u eenyuyyuu caala. Rakkisaa ta'uus ni hubanna.
rakkinni kun immoo gama tokkoon karaa diinaa gama tokkoon immoo rakkoo nuti mataan keenya waliin uumnu tokko uummanni keenyaarra akka inni ijoolleen dargaggoonni keenyaa harka qullaa kaatee diina dura dhaabbattee akka mootummaa sana sochooftee arginu jirra. Mootummaa sana sochoosuu irra dabarteet immoo sagaleen qabsoo Oromoo, sagaleen saba Oromoo waltajjii addunyaa hundattuu kamiyyuu yeroo kamuu caalaa akka mul'atu gooti. Biyya Oromaa kanatti yoo dhufne immoo hin argina haala jiru. Kuni irra caalaa immoo dhaabonni politikaa Oromoo kan silaatii absoo kana gaafa danqama seenu harka wal qabatanii rakkina keessaa baasu qajeelchanii fuuldura deemsisuun irra jiru gahummaa dhabuu keenyatu mul'ate. Warri lakkii gahaatu jira, maalitu jira, gahaadha wanti hir'ate iyyuu hin jiru jechuu barbaadan miti. Kun of xiqqeessu miti. Uummata ofiitiif ofiif dhugaa bahanii argamuun qabsoo bilisummaa keessatti warraaqsa kam keessatti iyyuu ogummaa isa olaanaa, beekumsa isa olaanaa maaliif barnoota namaa kennaa jecha. Kanaaf nuti haalli amma mul'ataa jiru keessumaa haalli mooraa qabsoo Oromoo keessatti mul'ataa jiru nutti dhagaamu, nu dhukkubsellee maaluma inni Oromoon qabsoon godha jedhee ka'e ofiisaatii walitti dhufee waa waliin gochuu dadhabuunii fi jaarsi Oromoollee gidduu seenee gidduu fixuu dadhabuun kun maaluma inni kun gaaffii guddaa dhaaba keenya irrattis akka nam tokko anarrattis jaallan waliin jiru irrattis uumee dhageessise jechaadha. Maaliin waan gargar nu baasurri wantumti wal taanees dhaabbachuu nu dandeessisu lamallee ni dhabama. Maaliif tokkummaan warraaqsa kam keessattiyyuu qabsoo kam keessattiyyuu sadarkaa adda addaaf bifa adda addaa qaba. Kun dhabamuun dadhabataa deemuun immoo uummata keenya keessatti gabbu'uudhaaf deemu. Walitti maqaa maxxansuun waan argitee fokkotaa ta'e uummata walitti dandansiisu walitti darbuun bifa godhatee jabaachaa dhufu. Kanarraa maal godhuuf deemtarree yoo isin jedhanii jalatti kufnus injifannus ni injifanna immoo inni amannaa mooraan qabsoo Oromoo tasgabii argachuu qaba. Mooraan qabsoo Oromoo diinatti xiyyaafatee walii wajjin haala waa gochuu danda'u qindaa'u qaba. Irree tokkoon dhaabbannee falmaa keenya itti fufuudhaa fi barbaachisaadha. Kanarratti hamma nuu danda'e waaqaada nu fakkaatu fedhii nu fakkaatu qaban waliin qooda keenya kennuudhaa fi jecha umrii keenya dagan wallaal dirqama fudhan wanti addaa nuti kaleessas argatu jiru Oromoonni beeka arras argataa jiru hin jiru jecha. Gaarii dhagaa gaafiidhuma kana yoo obbo Mulugeetaan itti dabaluu barbaadu natti fakkaata kanarratti waan dabaltan yoo qabaatan. Galatoomi gabaabaatti wanti hedduun jedhameera. Gabaabaatti dhaloota amma jiru qabsoo keessatti dhalatee qabsoo keessatti guddatee humna mootummaa amma jiru kana harka duwwaasaa kan godhu kana itti boonaa itti gammachaa isa darbees akka hin irraanfanne isa kanas akkatti muuxannoo qabuun itti fufu. Walitti akka cimu gochuudhaaf waa tokko goona jennee yaalla muuxannoo qabnurraa. Lammata immoo muuxannoo qabnurraa humni Oromoo guddaan tokkummaa qabsaa'ota Oromoo sabboonota Oromoo akka ta'e
حالا كيس دبر سنيرا أكا غاريت تبكنا كنرا كان كاي كان غول تشودا فيلي أكا جارسوليتي بواتو كوفين دجني أمان غرب راتي نيغافين عمري كايرا عمري كانت مالغو تشودن دي سكانجي دوغادا عمري ني كينيا كودادا كيس متو كانكو أدوتي كاماني دولوما تاودن دي نيا غارو لالشان ميت أنا كذبت أكا لالشكيني دولوما تكن جود أما اللي مفردو لالشكيني أما اللي هارادا لالشكيني يرود أي رود كيرو درقا قوتا أوروبو كان ألوتي كوبية كيستات كان سبو نما أما دنفاجرو كانوالين ولد فيلين كندسيني بوآينو ما فيلنا جي كان جود يادك أمنا يعني كيني دولوما متمر لي isajiru kanan harom sadim ne mutiswali na kana bu anuti findu dande nyumaini yoje dane bifa kumnon oromo bititnani otontein qabsawon oromo bititnani ta otontein ugat qabso mora oromo gurmae bifa to kolalche to kon garasi takade mu dande ulde ni gargara kanje abdi akasi qabna gar daga gafi sattanu tan darba ifsa abni kesani ga enye kana base kesatti maljeda o ganni haram filame kuni mutanno dandetti kutanno wan qabu fi qabso bilisumma oromo gara fulduratti furga sakanjedo erga kasiti of kesa qaba me qabata madam hojin okin tarkam fin kesan enni jal qaba male dorga ogana kanette de duftani gafi gari da tarkam fin kenya dura malta akanje kuni halu mamma ke sajiru jini walidi karida teda hirbindi amma qabso bilisumma oromo ke satti mulata jiru ititu abu dafi gurmuja be fachu abu humnota politika oromuti kuntauni sammo kananamma nuti asi jennu qofatu intein ummanni ukambe ku aicha irinni kuni socho imanni kenya biya ke satti godundatti kesuma dargaggon kenya worega qali ittibasa ture amas basa jirratti ibba qabata jir ugada umnonni politika jirru garin kenya debi adda adda qamnu notigama kenya ni formata gudda وكان مو هوجي ملأتات هوجيتامي وكان راواتامي جتشو كان نمدان ديسيسو غافا هم نوني بولوتيكا أورومو والتي أفاني غرموساني جابيس غافا سبونتوني أورومو تيفي أكا نم توكيت اللي وري بفا أدى أداتين سوچوان utuba wali ta'ani abbachu danda'ani tatafi kun ammanu ratti jalqabama jechu fumti jalqabamer garu kan hibbonutti ta'enuni tarkanfi yuro adda addatti deemu kun malifiti milkaw daddaba mal kana oggafanne menu mo dabareken wanti kanarratti rakkinarratti tuntain furmaataaf ta'u gumaachu yoo jiraate isa kana tarkaanfi dura godhanne itti bobbaana kan jedhudha kuni godhamuu danda'uun kana gochuu danda'u keenyaan qabsoo oromoo biyya keessatti sadarkaar ajiru kana ga'e caalaattu jabeessa kaayyoo ummanni keenya qabatee biyya abbumma isa mirkaneeffachuuf godhaa jiru
alayu of trafuga sa jenneticha. Kanafu tarkamfin kenya dura, mora abso walabuma bilisuma oromo, e mora humnota oromo, mirga ababi yuma oromo mirkanisu of demani. Jalabune intalle afora obbolummatin wali ufudandaw malif akalal tekenya tarfan fikana kandura godannefi noti akka oromot gartu sadaffa itunum barbachisin akka ilman biyatokot akka ilman argite sabatokoti walitti dubbanne يوهم درتي ولي قالوا ده أمن وان الرتي ولي قالوا ده دين تقول لي تو ولي كنيا جدوت هفورا نجا أمني أمتا كنيا جدوتيس هفورا نجا أمود أن إبسام بلال فنور أن أبار سان والمومو غاسود أن يروب اللي سنوفي غرا humnat gara afura qabsa ummati jijjiru nidandama kana tattafanna afura hara tokkon socho ikenye fudura tarkan fachi sukande asirnatabo mulugeta muzisa ga kadabal tanifi gafum walittiyatuda ibsa daba kesani kesetti barbaachi summa tokkumma dable siyasa enema tokkumman dable siyasa kuniga gafid muhammad oromoti me attamit tokkumma dable siyasa kana akkamit tumudandeso attamit hoji qabatamadan agar sisu dandeso hojin qabataman sinofar ka qabdan jira eroba ega dable siyasa walitti dufo injiga dolamatti bawdo sadetti bawun kunin jira man hojin qabatamano farka qabdan okin karor qabatamano farka qabdan dable siyasa oromo tokkumma dable siyasa oromo malta una karajiru akkamitti ta una karajiru garakenya ni yada qabna yenne أمنا يا دكمنا يعني نتئس نكون فلا تما تود إيسو دندا فلا تما إيسو فلا تما دندا غرو أمنتين كن يوان قدام ما إني دوران درسي وان تي أبنى جارمولين كن دي كن أبنى أف غافة چونكن نرجرو سبونن نورمو هن دي abbaate of gaafachuun kan irra jiru maaliif qabsoofna maal gaafiin ummata keenya biyya keessatti dhaloonni amma jiru kun wareegama guddaa baasaa kan jiru kun ummanni oromoo kaabaa kibba walitti dhufe kaabaa kibba bahaadhiyaa giddugaleessaa walitti dhufe sagalee tokkoon kan dubbachaa jiru kun gaaffiinsa maalinni kan jedhu dhaabbanya akka laallu tokko kana lammata edda kana hundi keenya irratti walii gallee bifa tokkoon kaayyoo tokkoon deemsa tokkoon deemuu kan dandeenyu dhaabboleen adda addaa jiraachuu danda'u dhaabboleen Oromoo lakki furmaata biraa qabnaaf rakkina oromootiin kan jedhan jiraachuu danda'u haa ta'uuti warra walitti dhufee humna tokkoon laalcha tokkoon sagantaa tokko baafatee kaayyoo tokko irratti hundaa'ee tarkaanfachuu danda'u yoo danda'ame walitti fidanii hoggana tokkoon waliin hojjechuu yeroo jennu suni dhufee jaarmiyaa keessa keenya keessa galuutu irra jira kan jedhu hin qabu. Bifa adda addaan bifa kamiin waliin hojjechuu dandeenya kan jedhu mariin godhamuutu irra jira. Mariin calqabame biyya iddoo adda addaatti fakkeenya adda addaatu jira. Alatti Atlaantaatti fakkeenyaaf namni
oromoonni konferansii sana gubbaarratti fedhii isaanii ilaalcha isaanii rifleektii godhaniif calaqqisiisaniif bifa gaarii calqaba gaariidha. Kunillee gara jaarmolee siyaasaatiin immoo haala keessa jirru kanarratti hundoofnee hatattamaan akkamitti humni keenya walitti qindaa'u akka danda'u waan calqabaa yaada calqabaa qabannetti yaannaa kan jedhudha. Akkuman jedhee qabsoon uummata Oromoo dheeraa ta'uu danda'a. Karaan deemnu dheeraa. Adda addummaan siyaasaa yoo jiraate illee kan itti amannu karaa dheeraa kana waliin deemuu dandeenya. Karaa waliin deemuu dandeenyu adda addummaa keenya caalaa tokkummaa kan nu godhu tokko kan nu godhutu caala jennee amannu. Adda addummaan keenya meebii dhuma gubbaa irratti ta'uu danda'a. Dhuma gubbaa yeroon jedhu gaafa sabni Oromoo bilisummaa isaa argatee dhiibbaa tokko malee humna qawwee funyaanitti qabee kana godhe jedhu irraa edda ka'ee booda ofii isaatii akka uummata bilisa qabu tokkotti mirga isaa murteeffachuu gaafa danda'e adda addummaan keenya suni akka jirutti dhiyeessuun illee hin danda'ama kan jedhu. Kanarraa kan ka'e ammatti seenaan kan nu dirqisiisu haalluu mana keenya keessa jiru kan nu dirqisiisu walitti dhufnee bifa tokkoon laalcha tokkoon gara fuulduraatti tarkaanfachuu akka dandeenyu warri walitti baquu dandeenyu walitti baqu warri immoo adda addummaa keenya iyyuu qabannee akka Oromootti waliin tarkaanfannee waliin deemnee diina fuuldura dhaabbachuu ni dandeenya kan jedhu amantii akkasii irratti kan hundaa'e kana qabannee dhiyaachuudhaafi walumaa galatti. Kan biraa amma kan laalaa jirru yeroo baay'ee gareen tokko tokko meebii uummata Oromoo yookaan jaarmolee Oromoo waliin osoo hin taane kan mirga Oromoo dura dhaabbachuu humna warra dhaabbatan waliin walitti dhufanii tokkummaa uumuun salphaa ta'ee mul'ata. Maalii kan nama jechisiisu? Akka gahaatti nutu walitti dhufee yaada wal jijjiiruu dadhabe moo rakkoon isaa maali? Kanachi argame asii akkamitti argamuu danda'e? Mana keenya keessatti mana keenya tolfannee gad bahuun maaliif rakkanne kan jedhu irratti kan ka'e kana yoo dandeenye ofii keenya duwwaa keenya nutu hiikaa nutu hundumaafuu qorsa qaba jennee osoo hin taane rakkisaa haala rakkisaa kanaaf haala keessa jiru kanaaf furmaata waliin barbaaduu dandeenya kan jedhu amantii akkasiiti. Jaarmoleen qabsaa'a jaarmoleen siyaasaa Oromoo hedduun bifa kanaan akka nu hubatan hin amanna. Jaarmolee duwwaatoon ta'e sabboonamni Oromoo kan mana mana bifa adda addaatiin taa'an illee humna akka ta'an garasitti akka dhufan hin amanna. Kana kan nuti qabannee dhiyaachuu barbaadnu. Itti dabaluu barbaadani? Waanuma kana gudunfuudhaa fi jaarmiyaan keenya koree tokko utubee jira. Koreen kun yeroo gabaabaa keessatti humnoota siyaasaa Oromoo jiranii fi waamicha ni gooti. Hojiigaa ammayyuu karakaraadhaan jalqabaa jirra jechuudha. Kanuma quba qabaachisuudhaaf hojii duraa kan jennu kanuma. Hojii duraa kana egaa akkuma Jaalmurgeetaan bal'inaan ibsetti wanti hubatamuu qabu kun gaaffii inni maayyii ka'e sun deebiin inni maayyii kenname sun baay'ee barbaachisaadha. Oromoon galii kaleessa ganama ka'eef dhaqqabuudhaaf wareega olaanaa kaffaleera. Guddina tokkorraa guddina biraatti ce'aa dhufeera. Kaleessa inni daggalatti lolaa ture sibiila baateeti. Har'a ijoolleen keenya immoo harka ishee qullaa sibiila. Dura dhaabbachuuti. Kuni jabina guddaadha. Kanaafuu
haala kasii kana keessatti maaluma inni humna keenya wareegama jabaadhaan ijaarre kana akka argitee inni laaffatu waan sababaa ta'u nuhiin keenya ofii keenyaan gochuu hin dandeenya. Inni alagaatti irkannu malee hin jabaannu jedhu kun. Inni walaba taanee akka kaleessa of ijaarree wareegama qaaliin bakka tokkoon qabsoo keenyaan geenye ijoolleen keenya sarara geessee immoo gulantaa biraatti dargaggeessi keenya harka qullaa waraana diinaa dura dhaabbatee geessise kana nuti rakkoo yoo jiraate rakkoo fixachuu waan silaatii qabsoon kun barbaadu hafuura tokko waliin gochuu wanti nu dhorku maaltu jiraa kan jedhu kanatu gama deebinee rakkina kana rakkina nu keessatti mul'atanii fi walitti ititnee waa gochuu dadhabuu kana isa walii wajjin qorachuu qabna walii wajjin ilaallee tarkaanfitti amma jenne kana fudhachuu qabna kan jedhudha kan saganteeffannee qabnu kanaafis egaa koree tokko ijaarree jirra namootuma qondaalota sadarkaa olitti geggeeffamaniif. Hayyeegaa obbo Galaasaa Dilboo Galatoomaa gara amma gara dhumaatti sagantaa keenya boolabuutti dhiyaataa jirra. Otoo sagantaa keenyamee hin xumurin dura wanti otoo dubbachuu nurra jiraatu hafe yoo jettan yoo jiraates kanumaa wal qabatee dhaamsa isa xumuraa dhaamsa yoo qabaattanii jalqaba obbo Mulgeetaa Moosisaa dhufan kenna. Inni akkumaan dura suuraatti yeroo maqaa namaa warra waliin waan haalli keessa dabarsine yeroo waamnu yoo argitee listii baaftee lafa kaawwatte malee hunda yeroo gabaabaa kana keessatti hin dogoggortan irraanfatta. Ammallee bira darbuu kan hin dandeenye qabsoo kana keessatti wareegama guddaa kan baasan keessaa jaldamisee kabbada ammallee ittuma jira. Umurii isaa qabsoo kanaaf kenne nama kennedha. Achi keessatti maneedhaa keessattis waan naalle kan irra ga'edha. Akkasumas obbo Waldee Yohaannis Hundee. Warra hedduun jijjiru egaa jaallabsaan kitaaba isaa keessatti tuttuqeera. Seenaan isaan yaadata anillee bifa adda addaatiin iddoo adda addaa waliin mana hidhaa adda addaa jiraachuurraa kan ka'e yaadachuu hin dadhabillee. Kanuman dabaluu barbaade dhiifama kaafacha warra maqaa isaanii yaadanne hedduudha. Namoota hedduutu jiru. Kanaaf kan akka Gabbisaa Lammeessaa fa'aa, kan akka Awwaqa Gabrasillaasee fa'aa hedduudha biyya keessallee kan jiranilleedha. Kanaaf hunda tuquun danda'u. Seenaan isaan yaadatu amala. Kanatti dabalee yaada yoo qabaatte wanti dabarsitu kan naan jette tokko wanti guddaa ammaa inni caalaatti gaayyuu dureen waamicha barbaachisullee gochuu danda'a garuu gara kootiin walumaa galatti umurii keenya keessatti wanti guddaan kan na boonsaa jiru ammatti. Asirra geenyee yeroo qabsoon kun calqabamu asirra geenyee waan kana iyyuu hin argina jenneeyyuu akka gaariitti nuti ifaa hin turre dukkana keessa ture. Jaarmichi iyyuu yeroo dheeraadhaaf waan irra gaasa ture sana keessa darbee humna ta'ee akka humnaattu sadarkaa ammaa ga'ee bu'aa bahiin haa jiraatu malee dadhabbiin haa jiraatu malee waan ammatti uummata isaatiif fide kana jechuun waa'ee afaanii, waa'ee aadaa, waa'ee oromummaa walumaa galatti kan hundumaayyuu asiin gahaa kan jedhu
abdi guddaan hin turre garuu akka nama tokko tokkoon keenya dura bilisa of baanne sana keessa galle har'a immoo gara caalaatti faajjii jagnoota abbootii isaanii qabatanii ilmaan Oromoo nuti lubbuu keenya dabarsinee kenninee ummanni keenya bilisa bahaa warri jedhantu dhalate. Dhaloonni ammaa kuni ajaa'iba kan nama jechisiisu hidhannoo malee qawwee malee taankii fuuldura dhaabbatanii rasaasa dhaphee isaan irratti fudhatanii otoo arganii bilisummaa saba isaaniitiif jaalala saba isaaniitiif yeroo lubbuu isaanii dabarsan wareegan dhugaatti tokko ulfaataa nutti ulfaataa maalii fi akkaataa humni keenya barbaadutti akkaataa hawwii keenyaatti akka jaarmolee siyaasaatti iddoo nurraa barbaachisise sana taanee argamuu dadhabuun baay'ee nutti dhagahama natti dhagahama akka nama tokkootti jechuu kooti. Gara biraatiin immoo ilmaan Oromoo 1,000 kan lakkaawwamtu impaayarii sana eeguudhaaf lubbuun isaanii darbee eessatti akka kufan eessatti akka awwaalaman bineensi maaltu nyaate namni beeku hin jiru maqaan isaanii illee hin beekamu. Warri immoo amma wareega kennaa jiranii adda addummaan isaanii tokko tokkoon ijoollee dargaggoo dardara akkasumas jaarsoleen lubbuun isaanii qabsoo kana keessatti darbe tokko tokkoon seenaan isaan yaadata maqaan isaanii ni beekama waan qabsoo uummata isaaniitiif bilisummaa uummata isaaniitiif walabummaa biyya isaaniitiif waan dabarsanii fi boonsa guddaa kan uummanni isaanii itti boonu kan seenaa boonsaa qaban waan ta'eef ani kana arguun koo umurii koo keessatti haala sana keessa darbee lubbuudhaan jiraadhee kana arguun akka nama tokkootti baay'ee na boonsa. Waan fe'eeyyuu yoo ta'e jaarmolee Oromoo siyaasaan Oromoo yoo jeeqame illee amma fe'eeyyuu yoo dadhabe dhaloonni qubee amma jiru kun bilisummaa isaa inuma argata kan jedhu 100%. Itti namana kuni yoon ofii kooti biyyittiin walaba taatee saba bilisummaa isaa qabu sana yoon arguu baay'ellee ittan boona akka nama tokkoon akka jaarmaatti illee itti boona jennee laalla. Kanumaan jechuu barbaade jabaadhaas walitti jirra. Sabni keenyas haala biyyi keenya keessa jiru haala sabni keenya keessa jiru tokkummaa uummanni Oromoo uume biyya keessatti wal qabatee falmaa jiru kana isa akka fakkeenyaatti fudhannee nuti fedhii keenya irratti otoo hin ta'in fedhii saba keenya irratti gaafii saba keenya irratti hundoofnee akka walitti dhufnee humna tokko walii taanee gara fuulduraatti tarkaanfannu. Hawwii kootii irratti hojjechuun dura jira hawwii duwwaa otoo hin ta'in waan uummanni keenya akka taanee akka jaarmaatti taanee akka argamnu nurraa eegu sana taanee akka argamnu irratti hojjechuun barbaachisaadha jedha kanumaan jechuun barbaada. Dhalatooma obbo Mulugeetaa Moosaa dhuma irratti obbo Galaasaa Dilboo dhaamsa qabdanii akka dabarsitan carraa kana isinii kenna carraa dhuma. Galatoomi budu jennee jaal Mulugeetaan waan baay'ee isaa jedhee fixeera. Gama kootiin dura qabsaa'ota adda bilisummaa Oromootiif wanta dhaabuu barbaadu. Jaarmila keenya deebisnee qindeeffanneetu hoogganaa haaraa fileerraa yoo jennu hoogganaa rakkina babal'isuudhaaf akeekkate miti. Seenaa kaleessa qabsoo keessattis waliin dabarsine warri beektan. Ka har'aas immoo
bakka jirrutti illee taanee beektan akeekni keenya akeeka qabsoo bilisummaa Oromoo jaallan gufachiisuu miti. Dhaaba dhiigaaf lafee hangafoota keenyaatii fi ijoollee keenya raareelee meeqa keessatti dirreelee meeqa keessatti kufan laamshessuuf miti. Laamsha'iinsa keessaa bahee calaqqisa saba Oromoo hunda ta'ee ilmaan Oromoo keessatti of arganii akka miseensa dhaabichaatti yoo sun ta'uu baate immoo akka gurmaa'anii jiranitti walii wajjin galma keenya ga'udha. Kanarratti waan dandeettii keenyaa hojjechuudha. Kan lammaffaa akeekni keenya akkuma kaleessa waliin quba qabnutti walabummaan biyya keenyaa walabummaa dhaaba keenyaarraa dhufu. Kaleessas eenyuufu ituu gadi hin godhatin mootummaa haa ta'u jaarmiyaa kamuu haa ta'u humna qabu beekumsa qabu dandeettii qabu ummata keenya irratti hirkanne falmachuudhaan hamma tokko deemne bakka tokko bakka har'a ga'uu geenye jechuudha. Har'as kan isinitti dubbannu kan yaada keenya dabarfachuuf har'a waltajjii kanatti dhiyaannee fi nuti warruma kaayyoo kaleessa adda bilisummaa Oromoo yeroo dukkanaa sana ittiin ka'e sana irratti utteeffamee jiru. Gooftaan keenyas, ajajaan keenyas, tumsaan keenyas, qabeenyi keenyas si saba Oromoo qofa. Kanaaf qabsaa'onni Oromoo deebinee back to basics jedha faranjiin kaayyoo ganamaa sana haa yaadan isa wal haa yaadachiifnu jecha. Jaallan immoo akka biraatti ilaaltan waan jennu gabaabaa har'a waan jejjennuun bor guyyaa tokko gaafa tokko walii wajjin gochuuf waan gufuu ta'e hin godhina. Hunda keenyayyuu sabni Oromoo ni beeku. Nam tokko qofaan hunda keenyayyuu sabni Oromoo ni beeku. Hojjaa keenyaa fi gocha jirus ni beeku. Kanaaf wal qusataa deemuun barbaachisaa. Waan kana ta'eefiti har'a falammi mormii waggaa 25 nu butuchee sochoosuu nu dhorketti deebi'u hin barbaadu. Kana qabsaa'ota Oromootiif jala mureen himuu barbaada. Lammaffaa aadaan nu keessatti dagaagaa jiru daddaffichuu ilaallanne gaarii. Waan nuti jenne malee hin ta'uun karaansaa karaa gaarii hin ta'u. Nam tokko yoo as ba'e, gartuun yoo as ba'e, yoo wal ga'e, hayyamni gaafatamuu qaba. Kan hayyamu immoo nuti jedhamuun sirrii miti, gaariis miti. Kanaaf dhaabonni Oromoo hundi keenyaafuu gartuun immoo aadaa aaraa kanaaniti Oromoo bilisoomsinee, raboomsinee biyya gaarii tokko ijaarra jedhamu tolchee of ilaaluu qaban. Kuni kan uummata Oromootiif nussi jalaa hafe malee ati qooda kee gahummaadhaan bahaa jirta. Keessumaa dargaggoonni Oromoo seenaa galmeessitanii addunyaa waltajjii galmeessitaniin Oromoo waltajjii addunyaatti ol baaftani. Kaleessa hanga tokko bakka tokko hin geenyullee har'a immoo caalaatti dhiigi keessan lafeen keessan dararaan ammas hin argaa jirtan geessa jira. Kanaafuu jabaadha. Tokkummaa keessan diinni diiguu barbaadu tikfadha. Warra qabsaa'aa fakkaatanii hulluuqanii isin seesanii isin bitteenneessuu barbaadan eeggadha. Keessumaati diinni horii guddaa baasuudhaan
isin gidduutti biddak absiise abiddu kuna nama aamsu abe akkuma isin wal chokolaa baatanii waan qabsoota irraanfattan isin kanaaf hamma isinii danda'ametti isa ofirraa tiksa warri ala jiranis kanuman aammanna maayyii dhaabbata politikaatiin nuti gama keenyaan qophiidha akka oromootti qulqullummaadhaan walitti dhiyaannee mooyxannoo keenya darbee ilaallu agoobara tokko ulfoo jalatti walitti dhufnee ture maa kufe inni ergasii tattaaffileen godhaman hundi maaliif kufu isa walitti waa haaraa jaarra jechuu dura isa walitti dhufnee wal gaafachuu qabu isarraa kaanee maaltu wayya oromoof jechuu qabu maal yoo gooneetu wayya kaayyoon kaleessa manaa baaneef ifaadha kaayyoon kun ummanni oromoo bahaa dhiyaatti kaabaa kibbatti harka isaa walitti ol qabee hiriira irratti rasaasa wayyaanii dura dhaabbatee abbaan biyyaa oromoodha qabsoon keenya abbaa biyyummaadhaaf jechuun eenyuyyuu akka fedhetti hiikkatu waanuma kaleessa qabannee lafaa kaaneedha jechuudha kanaafu kanarratti haa jabaan dargaggeessa oromootiin gootummaan agarsiistan dinqisiifamaa ta'uu ibseera jabaadha warri dhaaba kana dhaalu isini nuti umrii hanga hafe kanaani yoo haala isinii ammanuu danda'a mijjeessu gufuulee karaa kana danqaatti ta'an warra hafee wajjin taane karaarra haquu ta'e malee dantaa biraa hin qabu ammoo umrii kanaan itti dhufuun keenya waan kaleessa dargaggummaatti fixne haalanni keessa jiru xiinxallee waan ta'eef kana nuu hubadha garuu gama keenyaan wanti isin nurraa eegdan tarii hedduu ta'uu mala nuti garuu akkuma dureen ministeera tokko jedhetti wanti isinii kennuu nuyi jiraanne haa qabsoofnu hamma nuu danda'ametti qabsoo kana keessatti qooda keenya ni kennina jechuudha so kanumaanini jedhaa gaa. Galatooma Sillachuu obbo Galaasaa Dilbootii fi obbo Mulugeetaa Moosisaa oomicha keenya kabajanii waan dhiyaataniif hedduu galatooma maqaa daawwattoota keenyaatiif akkasumas maqaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiitiin ammas dabalee hedduu galatooma isiniin jedha. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Egaa gaaffiif deebii obbo Galaasaa Dilboo fi obbo Mulugeetaa Moosisaa wajjin adeemsisaa turre kanumaan xumurra gaaffiif deebii kanarraa hubannoo akka argattan abdii qabna gara fuulduraatti immoo dhaabbilee siyaasaa oromoo warra hafan affeerree gaaffiif deebii wajjiniin goone isiniif dhiyeessina ammasittuugaa ogeessa keenya teeknikaa Faraan Abdul Salaam wajjin ta'uudhaan nagaatti kan isiniin jedhu anis dajanee guutamaati. Turtii gaarii.